بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee yaa Rabbi walii nu galchi, yaa Rabbi afaan keenya tokko taasis, yaa Rabbi warra wal jala deemu yaa Rabbi nu taasis, yaa Rabbi sadaqaa eeganaa nu kennannu ta si'iif jecha kennatu yaa Rabbi nu taas, warra si'iif jecha sadaqatu yaa Rabbi nu taas, warra maqaa itti barbaaduu miti, warra dhageettii itti barbaadu soqatuuf itti barbaaduuf kennuu miti, warra simaaf jecha kennu yaa Rabbi nu taas. Yaa Rabbi kilaafa jidduu keenyatti hin galchin, yaa Rabbi walii nu galchi, yaa Rabbi imaana nuu kenni, yaa Rabbi sodaatee nuu kenni. Sodaatanatu dhabame zabana kana, namni qara'ee dachii guute dalagatu dhabame, akkaataatti dalayni wallaalle. Qaraati hattan islaama dhiisa, ummanni Yahudaayyuu barattee lugaa Arabaa akkaataa eegana ammallee Qur'aanattii kan kullii barattee biyya jallisaa jirti keessa deddeemte, akkuma beeytan jechu. Islaama dhiisaa jechuu bara, islaama dhiisaa namni immaan kuffaaraatu meeqa kam, namni eeganaa islaamaatu ka eeganaa murtaddii ta'e meeqa kamtu jira addunyaa tana keessa osoo deemani. Rabbii muslima haqaa nu haa taasisu, muslima maqaatii miti, warra eegana ammallee Rabbiif jecha waan tokko dalagu Rabbi nu haa taasisu. Baraa jiruun duniyaa tun nama sobdille, addunyaan tun ni mi'ooftille. Addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir, akkuma Rasuulli jedhe salawaatullahi salaamu Rabbi alayhi. Duniyaan tun hidhaa mana mu'mintootaati, hidhaa keessa jira mu'min, akka argen ta'u jechuu bar. Yoo duniyaa qabaateetiin jedhe akka fe'en bashannanu jechuu bar. Warri kuffaaraa mee ilaalaa, warri duniyaa qabdu eessa deemti bashannanaaf? Xiyyaara yaabbattee biyya kam dhaxxee, biyya sanuu hoo dhaxxeetiin jette magaalaa keessa deemtee waan jarri daladdu ani isinitti ni muka, fasaada. Subhaanallah, waa isaan dalagan. Warri mu'uminaa hoo kanni irraa of orga of qaba. Rabbii isaan Rabbii kennatu eegana nu qabe of eegaa jedhe. Mu'uminni kun dhiyyanuma nyaatu kanaayyuu jal'isee ofitti hin guuru, akka kuffaara macuree saddeet torbatti itti galchaa oolu. Maaliif ibaadaa dalaga, macuree of hin guutu. Jarri macuree torban guuteetiin akka ta'u argitan ka harganaa deema. Subhaanallah, mu'minni warra akkasiiti miti, warra akiraan galteef. Garuu muslimaa mana hidhaatii mire, kaafiraa jaannata, jaannata kana malee ka biraa hin qaban. Kanaaf kun fi duniyaa ka'annaka gariib aw caabiri sabiili. Rasuuli Rabbi salawaatullahi salaamu Rabbi alayhi, Ibni Umartu odeesse, Rasuulli Rabbii ceekuu tiyya qabeetiin duniyaa keessatti ta'inaan jedhe, akka eeganaa nama biyya ufii keessaa bahee biyyan baa jiru akkas ta'i duniyaa tana keessatti naan jedhe, takka eegana akka nama karaa dabru, akka musaafira ta'inaan jedhee jedhe. Mee ilaala, namni duniyaa irra jiru kun martuu biyya isaa keessa hin jiru. Tun biyyi teennaa miti bara, maal taatan ammaa irraa linnaa bara, biyyi teennaa si miti. Namni kulliinuu mana qaba, lama qaba, tokko jaannata, tokko azaaba. Ka walii gallu beennaa hin beennu. Subhaanallah, Rabbi akira nama haa tolchu. Nama meeqa kam ka akirri isa bade, nama meeqa kam ka akirri isa badeetiin, ka eegana awwala badeetiin akira eegana Rabbi isa tolche. Rabbiin ganamallee nun balleessin, galgalallee nun balleessin. Ganama akkuma nu tolche kanatti Rabbiin gala kennallee nu haa tolchu. Yaa ilma nama, wal kabaja, wal jaaladha. Yoo wal jaalataniitiin jedhan jaannata galan. Rabbumaaf jecha illee wal haa jaalan. Rabbituu guyyaa qiyaamaa eenyu mee namni anaaf jecha wal jaalate jedhee gaafa Rabbiin lallabutuu jira. Lallaba san keessa Rabbi isin haa oolchu, nu kulliyyuu Rabbiin haa oolchu. Kanaafuu. haa kennu, rabbi sodaa ufiillee nu haa kennu, rabbi waliillee nu haa galchu, warra wal jala yaa'ullee rabbiin nu haa taasisu. Nuti dubbii wal jala qonna. Kun maal dubbate laata? Sun maal dubbate laata? Bakka taakko malee waluma jala deemna nu. Maaliif jecha rabbii hin laalle? Maal jecha rasuulaa hin laalle? Yoo qura'aanni qaramu achi keessa of haa laallu. Yoo hadiisni dubbatamu achi keessa of haa laallu. Keessa jiraa jennee yoo keessa jiraanne toobannee irraa haa deebinu. Anaaf jedhe kun. Ka biraallee ka gorsa ima jira. Maa ayata kana fide? Maa hadiisa kana fide? Anaaf jedhe hin jedhina. Yoo irra jiraannee jenne waan khayrii rabbiin dubbatuuf rasuulli dubbatu alhamdulillah jennee itti haa jabaan. Saniif qura'aanni qaraamuuf achi keessa of haa laalluuf mastaawutii ilma namaati hadiisaaf qura'aan achi keessa of laalu malee dubbii wal jalan qotina. Anaaf jedhee kanaaf jedhe hin jedhina. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala guddinna eeganaa mallaqaatiif guddinna ilmii hin laalu rabbiin. Inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan, irra ulfaataan keessan warra ijoollee baay'ee qabu, warra diinagdee qabu, warra tiraakteerii bakka maran makiinaa qabu, warra eeganaa malee magaalaa adda addaati biyya isaa keessaa Shaashamanne, Dodolaa, Maaliyyoo, Asaasa kana ijaaree qabu miti. Kanaa miti. Hiyyeessa namaa ta'ee baadiyyaa ta'ee harkaan qotatee lafa masnoo waa adda addaa qotatee sanuu dhabee hiyyoomatee kadhatee karaa irra misaalaaf dhaabatu ka imaana qabu isa santuu caala warra biyyoota adda addaa keessa mana qabu fooqii adda addaa qabu kam. Inna akramakum irra ulfaataan kabajamaan keessa ana biratti sodaataa keessan jaa rabbiin. Rabbi sodaa ofii nu haa kennu. Rabbiin inna allaha la yanzuru ilaa ajsaamikum wala ilaa suwarikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa fi riwaayatin ilaa a'maalikum. Rabbiin hin laalu gara qaama keessanii hin laalu rabbiin, furdinnaaf qadhinnaa, dheerinnaaf gabaabbinnaa hin laalu rabbiin, kara bifa keessanii illee hin laalu rabbiin, diimaa bareedaa gurraachaa maalii kanneen hin laalu rabbiin. Ka laalu kara qalbii teessanii ilaala jedhe, kara dalagaa keessanii ilaala jedhe. Dalagaan akkam jedha rabbiin? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedhe malee yaa ayyuha alladhiina qara'uu hin jenne. Yaa warra natti amantan jedhe malee, dalagaa gaarii dalagdan jedhe malee, yaa warra qaraatanii kitaabaan guddattanii aalima taatanii biyya barsiiftanii qaraasiftanii hin jenne. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedhe malee rabbiin yaa ayyuha alladhiina qara'uu hin jenne. Kanaaf inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kanaafi rabbi sodaa ofii nu haa kennu. Namni waa argan dubbatuu miti. Mee rabbi imaana nu haa kennu, rabbi walii galtee nu haa kennu. Waan dalannu kanallee warra rabbiif dalagu, warra maqaa itti barbaaduu fi miti, rabbiif jecha dalageetiin boru milkaahu rabbi nu haa taasisu. Rabbi walii nu haa galchu. Walii gala, wal ijaara, subhaanallah, wal ijaara. Warra eegana waan tokko jedhe irratti gadi dhaabbattee osoo kilaafni keessa hin jirre, anillee akkana godhu, ebalu akkana dubbatee akkas dubbatee moo maali, walii galaniitiin qax jedhanii waan tokko irratti jabaatanii walii deemu. Warra eegana ammallee amaanaallee geessu rabbi nu haa taasisu. Zamana kana amaanaan baddeetiin jirtii, miidhamteetiin jirtii, subhaanallah. Zamana booda akkana amaanaan bakka hin geettu, hin baddi. Rabbi nu haa tissu, ka rabbi waliillee nu haa galchu. Jajjabaadhaa, inshaallah. Sheekota keenyallee qarqaara. Namni sheekota keenya bira dhaabateetiin qarqaareetiin jedhe milkii gudda, kun carraa gudda isinii bahe, subhaanallah. Namni eegana ammallee mana isaanii ol qabdaniitiin jettan, mudhiftaniitiin jettan, rabbiin jannatul firdoosiin keessa rabbi isin haa mudhisu. Addunyaatti illee rabbi isin haa mudhisu, subhaanallah. Akiratti illee rabbi isin haa mudhisu. Namni eeganaa uf murtanii sheekota keenya akkana kennitan, rabbiin eeganaa bakka isin baaftan san bootaa isinii haa buusu. Rabbuu jedhee miree bootaa buusa jedhee bee rabbiyyuu, bakka eeganaa isin baaftan san tasan caaltu bootaa isinii buusa jedhe rabbiin, subhaanallah. Kanaaf rabbi bakka isinii haa buusu, rabbi bakka isinii haa buusu. Uf murtanii kennitan, rabbiin eeganaa ammallee yaadaa muraada keessan isinii haa guutuu. Dhibamaa keessan sababaa isin sadaqaa kennitaniif diqqaattee guddattee illee kennitaniif rabbi isinii haa fayyisu, insha Allah. Rabbi isin haa milkeessu. Milkaadha, jabaadha. Warroonni eeganaa du'aa'ii nu gootan, olomaa'iin keenya as keessa marti isaanii du'aa'ii keessaniif aamiin aamiin. Isiniifillee rabbi akkuma isinii nu kadhattanii ol rabbiin eeganaa isinii haa ta'u. Rabbi isin haa milkeessu. Milkaa hin tuffatinaa. Birrii takka taate hatta mataa dubbii bismaarii maa bismaarii maa haa bittu, dalagaa aalimticha keenyaa keessa haa ooltu, subhaanallah. Waan eeganaa boru eeganaa rabbii keenya gargaare, yaa rabbi siif jecha gargaare aalima kana jennee sababaa sanii hoo jannata arganne beenna. Rabbi nu haa milkeessu. Jajjabaadhaa, hin tuffatina. Ibiloo kana kenne ammaal jedhee kana kenne. Namni gariin beeytanii qabeenya qaba jedhan malee keessa isaa rabbumatu beeka. Maaliif wacii adda addaatu itti jira bara. Amma yookiin warroota biyya alaa kanneen mallaqa qaban jettan isin. Irra ka mallaqa qabu warra biyyaa osoo jedhee maal jettan? Warri biyyaa mana ofii keessa gala, lafa qabaa, hin qotata. Ka biyya alaa kun manni itti kafala, nyaataa hin kafala, qotee alaan galfatu keessan beeytanii bara. Warri alaa kun maali jettan malee, isin lafa qabdan, mana qabdan, gibirri mana keessanii wagga ka kennaa, gibirri ji'a ji'aan gabbarama. Isin haa galu, warroonni biyya alaa jiru kunniin marti isaanii mallaqa qaban jedhina, mallaqni biyya jira. Nuti ta argannu garii biyya ergina, lafa qotattan, mana eeganaa kiraatti hin kafaltan. Isin turra mallaqa baay'ee biyyaa akkami kennuu dhabdan gati? Warri biyyaatiif warra alaallee waluma qixa kennaara jettan. Kan osii arginu kana bee walitti qabanii lafa kontiraata guuranii kanumaan beewonnaa godhaa jiranii. Subhaanallah, sanillee akkasii walii haa beennu. Ijumaaf gurra garuu biyya alaa kana kennina. Akkaataa itti jiru isumaaf Rabbittuu walitti quba qaba. Akkuma namicha dhibamaa sana, akkam jiraa, raasaa dhufu wayyaa jiraa, ka bira jiru haywaan abbaa itti jiru jedhe. Quban qabdan isin. Qaallichi dhibamu wayyama jira, wayyama jira jedha. Kun ilaalee ilaalee ilaalee, maaliif beekaa wayyaa jira naan jedha jecha abbee dubbii san jedhe, mammaaksa san jedhe. Inni akkuma san akkaataa itti jiru warra biyyaa Rabbuma quba qaba waa inni itti jiru. Kanaaf addunyaa qabaa, biyya alaa biyya guddatte jira jettanii, oruma alaa jettanii wannaan jedhina. Irra guddina mallaqni ka jiru iyyuu gara biyyaa deebi'e. Namni biyyaa ka maatii faa qabu biyya alaa akkasittillee walii beekaa jechaaf jenne. Kanaaf muraa kennaa warri biyya osoo hattan lafa takkaayyuu meesan gama tokkooyyuu Rabbiif jedha kennaa fi sheeka kanaame baruma takkaame irra haa facaafatanii. Me Rabbiif jedhamee kennaa fi sangaa lamaa kennaa fi me baruma takka mee namni Rabbii keessaniif jettanii nafsi ayyuu silaa lubbuu isin hin kennitu hin kennitani. Mee baruma takka mee facaafadhaa sheeka jedhaa, Rabbii keessan bira jazaa wayii himattani. Mee hektaara tokko dhiin jedhu sangama takka mee kutaa fi mee namni eeganaa Rabbiin imaana isinii kenna, Rabbiin boru jazaa Rabbii kiyya biratti himadha jettan, mee sangama takka ani isaanii kunoo kenne jedhaa, mee niyyadhaa gadi ba'aa warra biyyaa. Isin arginaa mee dhiirti akkanaa jirti, mee gabrichi Rabbii akkanaa jira, mee gadi ba'a. Rabbi alaa mana keessa isin haa tolchu, Rabbi isin haa milkeessu. Mee namni akkanaa gabbahaa, birrii iyyuu dhiisame, lafa lafti lafee baruma takka nafsee lafee kennaaf hin jenne, baruma takka mee kennaaf hime. Kasilaa asmaraan baranaallee taree hin jedhina, qottanii kasaakastanii facaasaa bicha garii facaasaa jira. Mee kama facaaftan sa irraayyuu sangaa takkittii kutaafi sheeka kunoo Rabbii kiyyaaf jecha isinii kenne barana irraa haamattan jedha. Takki yookii dhima cadhisaa yoo akkasuma niyyadhaa gizee birraa yoo hektaara irraa 50 bahe yookiin 40 bahe kumtaala 10 mana fidaafi. Mee namni akkasi dalagu uf qabaame akkasi himaa, du'aa isin haa godhan ulamaa as keessa jirani. Kun isinis sadaqa. Isin bicha warra alaa gaafata, warra alaa isin hin gaafatu. Isin mallaqa gaafattanii warra alaa nuumee, warri biyya alaa kunoo lafa isin gaafanne kennaa lafa sheeka. Mee gadi baha, du'aa isin haa godhani. Warra alaa birrii gaafattanii isin numee mallaqaa miti lafa isin gaafanne mee kennaayyee isin wal laallamee wal caqabnaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Rabbi faarfama faaruusan yaa'u yaa mi'aawa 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 akkam yaa'u yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faaruunsa mi'aawu ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu hammanni ollaa habiibii nu kaayu argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إلهي يا إلهي يا الله إلهي يا إلهي.